Gara kamitti adeemaa jirraa? Dhaloonni keenya sooshaal miidiyaa kanarraa nama akkamii hordofaa jiraa? Itti fayyadamni sooshaal miidiyaa bifa kanaan yoo itti fufe egereen dhalootaa dhufu maal ta'uuf deema jennee yaaduus jalqabneerra. Bara abbootiin gadaallee namoota waan duudhaa hawaasaa keenyaa waliin hin deemne dubbataniif abukaattoo ta'an keessa jiraachuus agarre. Akkuma namoonni waan nun fakkaanne dalagan jiran, namoonni waan fakkaatanii fi heera keenyatti dhiyoo jiru dalagan hedduutu jiru. Garuu ana dabalatee namoonni hedduun waa'ee namoota waan gaarii irraa baratamuu hin dubbannu. Ajandaas hin godhannu. Har'a garuu namoota lamaan tokko kan wanti Oromoo fakkaatu irraa baratamuu fi akkamitti akka irraa baratamu isinitti himuu barbaanna. Tokkoffaan nama isin baay'ee jaallattan, diraamaa hirkoo fi diraamaalee garaagaraa keessatti beektan koomeediyaan Waaqoo Geetaachooti. Namoota abbaa isaa ajjeesaniif dhiifama nama godhedha. Nama abbaa isaa ajjeeseef dhiifama godhu hin jiru. Tasuma yaadamu. Yoo jiraates Waaqoo Geetaachooti. Nama abbaa kee ajjeese atis eeggattee abbaa isaa yoo ajjeeste abbaa lama dhabuu jedhama. Kana dura abbaa gudeedaan si dhalche. Kan lammataa gudeedaan sin dhalchine malee tarree abbaa keetiirra waan jiruuf abbaa makeeti. Kana heera Oromootu jedha. Ani miidiyaa kanarratti yaada kana har'a dubbadhus waanan dura beekuun wal bira qabeen nama kana ajaa'ibsiifachaa ture. Ani ofii kiyyaa osoon gochaa akkanaan irratti raawwatee dhiifama gochuun baay'ee natti ulfaata. Amma haaloo baatutti gadi aantummaas ta'ee sitti mul'ata. Garuu gadi aantummaa osoo hin taane heeruma Oromootu akkana jedha. Lammaffaan namni isin ajaa'ibsiifachuu qabdan Saajin Nahimiyaa Jamaali. Namni kun miliitariidha. Ilaalcha akkamii miliitariif akka qabnu namoonni baay'een keenya ni beekna. Isheen garuu ilaalcha sana keessaa namatti yeroo hundumaa waan haaraa mul'isti. Miliitariin nama gatame lafaa kaasa osoo hin taane nama nagaayyuu akka reebutti beekna nuti. Garuu dubartiin kun harma ilmoo ishee hoosiftuu lafaa kaastee hoosifti. Ilmoo warri gatee haadha taatee fi lafaa kaasti. Inumaa hin da'in malee isheen haadha ilmoo kanaati. Kanas heerumatu jedha. Kanaafuu waan hundumaafuu namoota baay'ee waan gaggaarii uummanni Oromoo qabu biyya barsiisan hedduutu jiru. Isaan kun garuu baay'ee hin mul'atani. Kan mul'atu warra calliseemaa miidiyaa kanarraa wanta hin barbaachisne odeessaa ooludha. Dhaloonni waan gaarii akka irraa baratuuf namoota akka kanaaf beekamtii kennuun immoo baay'ee barbaachisaadha. Egaan wanta kana waa malee hin dubbanne dhaabbatni Peace Kaampaanii jedhamu namoota kanaaf akka dhaabbata keenyaatti beekamtii kennuu barbaannaa yaada maal nuuf qabda nuun jedhanii yeroo isaan barreessan argaa jirra. Miidiyaa garaagaraa irratti dhuguma yaadi isaanii baay'ee yaada deeggaramaadha. Dhaabbanni Peace Kaampaanii namoota kanaaf beekamtii addaa kennuu barbaada. Tokkoffaa irratti koomeediyaan Waaqoo Geetaachoo fi lammaffaa irratti immoo Saajin Nahimiyaa nama jedhamtuuf beekamtii addaa kennuufi barbaadu waan ta'eef wanti kun immoo wanta baay'ee namatti toludha. Sababiin isaa wanta baratames miti. Namni miidiyaa kanarratti waan gaarii hojjete saba kanaaf waan gaarii hojjete jajjabeeffamuu qaba. Egaa baay'ee waan namatti toludha. Yeroo gaarii qabaadhaa. Odeessaalee kan biraa nama walitti deebinutti galatoomaa.